nuyi harɗa hin boonyu, nuyi harɗan kofallu, reeffa ijoollee keenyaa yommitti awwaallu, albaadessi beelee xobbee fi bilchaataa yennaa qabee qalu, lakkii nuyi hin boonyu, lakkii nuyi hin kofallu, isaan boo'aan duune nus boo'aan awwaallu, isaan kolfaan duune nus kolfaan awwaallu, kaayyoo isaan du'aniif nu harkatti hin fashalu, yaadi isaan kaasanii deebi'ee akkan kuufne hundi waadaa galu. Kanaaf nuyis akka isaanii kooraan qoma dhiibnee booyyee jatti tufnee gatiitti tuullannee morma ol qabannee reeffa ijoollee keenyaa kooraan geggeessinaa. Diinni nun gammadu, diina garaa guutuu.